Waan dhiirsaa niitimmaa keessaa taatu wallaalatte. Dhirsaa niitii yoo feete akka fardaa wal yaabbattee illee mana kee walii yaa'uu dandeette dhirsaa niitii yoo feete. Dhirsaa niitii yoo feete akka gaalaa aboqqoo afaan tolkeettee mana keessa illee biyya keessa walii yaadde dhirsaa niitii. Gaafanaa fa'a, kiyyibaa fa'a, daallee fa'a waan kanaatti waan dhirsaa niitiin taatuun beektaa wal tuffatee wal laallata jedhe. Abbaan intalaa kan jedhe. Gudootii warri kan kee kanaani ni beeku haati buddeen sun. Wanni kan kee cufu kan kee sun kenna kanaa miti. Namni walii dhala namaa si dhala. Waataa namni keenya ogummaa qaba. Si namni kun duulaa jennu maal amma tarmaan ijjeesanii duuba sitti. Yaan duuba isin duuba bootaan dhimma naqate. Haa tursiisaa naan fedhe naan yoo akka fardaan si yaabbadhe mana kan keessa siin deem jilbaan na tuqin deem akkan jilbaan man kenna ani marta jedhe. Mammarre. Yoo waata biluu isaatu dheesamee kan dhirtii dheetti nama waan akkasiitti namni si'atu miti. Akka dinqa keessa warri jiru hin garre inni. Gar hin beeku. Ani jilbaan deema. Namni wayaa irraa baaftee duuba horte jilbaan deema. Jilbi kun uma martiin uma akka fardaa kan guddina kee dhoo uma deema. Akka gaalaa yoo na boqqoo afaanti si kaaye boqqoo harma namaatti si dhaye na gulin deemta akka gaalaa waan funnoo si kaaye si hin deemu. Makkeenaa jetti hin deeme. Beektaa hojja qaraboo waan lachuu nama siifte hojjuun qarabootte lachuu waan kan si tolchanaa hin taatan naan farda yaabbatte akka farda marsee marsiifte duddu dhodhooftee irraa buute ammallee funnoo afaantu dhooftee martee isa kaan manuu feen mari jilbaa irra ba'an irra ba'anii naan bultii dhibuddachaan amma aanan dhuganii amma dallansuun dhibiin hin jirtu amma yaayyuu waan feetan. Innaan duuba ulataan dachaan amma bultii ofii dachaan waan nyaatan waan dhugan yaa dhuganii yaa bulan. Warri kaalleen mani booranaa kun danqarroodhaan akkam balbala keessa danqarroo kaan malee fura ittiin gahan hin qabu waan akkasii. Ifa tokko hin qabu. Bushumaallee hin qabu lakki. Warri kaan ammaa haaduma biyyee kaan jala yaa'ee danqarroo mana keessa lukkisee danqarroo deebisee gale. Yoo kaani gataanee naan duuba horaa wal taphate. Yoo hawaasa takka wallaallee akka dhalate guyyaa tokko Badaayyuu namalee lafti hin baaftu naan abbotanii yaa wallaaltee beekatteen. Dhiibanii fi yaa wallaaltee. Kam wallaalaa jennaan sitti horii qabaaf irras horii hin qabne hin mul'attu. Qarummaan ta'e sun sitti horii qabaaf mul'atti. Irras horii hin qabne hin mul'attu beekettu. Har'a badaayyuu wallaaleen tana guyyaa tokkocha wallaalise takka wallaale. Jennaani gaddisii bahe. Gaddisii bahe jennaan inni dubbisan eeguma eegetti eeguma eegetti yoo gaddisii bahan. Iloo isii ilaaletti akkuma dansaa iloo isii ilaaletti eessa wal jiran ilaalee laana fuudha yoo inni fuudhee biyya obbaateen beekanii duri. Innaan duuba Addisaa ba'ani. Eegee mana keessatti akkana namni daawwa. Namni fayyaa ishiitti hin dhufe badu wanni waan akkana badu wanni waan akkana jedhee yaa biisaanti. Wanni waan laaftuu tokko dhiiriin akkana hojjete jedhe. Innaan duuba yaa dhufe. Horkaa yaa dhufe. Mooma itti baangaan kana hin beeku. Inni haasa'ee walumirra waa fuudhee wal mormaa akkasuma namni naa kenna wanni naa kenna dubbiin yoo abbaate akka durii beekanitti kennuu malee waa qoma hin jiran. Wanni naa kenna jedhe arra baay'ee kanam tokko hin taatin namni ati galchutti hin kennin hin kennin hin taane namni dhuugi. Yoo nama tokko amma yoo nama tokko hin ta'in yoo gumii eenyuyyuu gumii hin kennin itti nu rifata. Ani kun hin rifata eenyuyyuu nu rifata. Amma waliin hawaasa nama qaraatee jiru akka wallaali. Kanaaf akkas jedhee ni miizaatu dheetan. Akka malee rifate dubbisaan irra. Kanaaf hagari ol kakka'u kennin masii kennin jedhe. Namni kaan duuba rifate taa'e. Hor dhaquu dide. Kan dubbatin ganna taa'e liiba waada. Waan bobbaa horii qabu malee. Iyyaate. Soonni kun eessan dhuftee yaade. Waraana keessallee jaba. Jaba yoo jedhani. Ayyummaa callaan haka waliin qabu waan cufa. Jabaa wama cufaa. Jabaan jabummaa callaa qabaatee qarummaa callaa hayyummaa callaa qabaatee jabeen dura hin qabne ni mara akkas waan cufu qabaa. Innaan ufee barbaadee dhabe waama tokko takka namni waan laallataniin irra waraana akkasillee dhiiroon akkas hadheeyyu. Si waraana akkasillee akkas hadheeyyu. Angaaddisallee jennaan fikki laalum laalee kulum gaaf makee warri kaan daawwatee bira yaataan garaan arge bataataan agartanii jedhe. Horii hor biyyaatti hin bahu ganne obbaye guyyaa kaan duubitti dhufu hor kaan duubi. Akkuma gaafa namni laalu dhufeedha kaan ijaa duuba. Innaan duuba achi gadde haay haay jechaa dhufe. Gaaddisi akkan ciise. Amala nami daallee fa'a kijibaa fa'a nama akka malee arrabse arrabi fakkaattu ammoo daallee fa'a kijibaa fa'a gowwaa fa'a waan dhiirsaniitiin man keessatti taatu wallaalatte. Dhiirsaniitiin yoo feete akka farda qola yaabbatte illee mana kee walii yaa'uu dandeette dhiirsaniitiin yoo feete. Dhiirsaniitiin yoo feete akka gaalaa aboqqoo afaan tolkettee man keessa illee ija keessa walii yaadde dhiirsaniitiin gaafanaa fa'a kijibaa fa'a daallee fa'a waan kanaatti waan dhiirsaniitiin taatuun beektaa wala tuffatee wala laallataa jedhe. Uumaa hin jenne gaaddisaatti akkasuma. Galii waasaa akkasuma. Qoraan isa akkasuma. Arra duubi yaa waraane nama yaataa gaaddisa. Duubi liiban waataa qaroo jedhan kun taana ta'isaa. Kiyya waamoo karrayyuu sibuu iidoof sibuun tokko. Mallichi jaarsoon kutee dhani nama kana. Nama kun maxxaarri mallichi jaarsoon kutee kun. Kiyya waamoo kanaa duubi yaamee waa gaafate. Sibboo kiyya waamoo mallichi jaarsoon kutee yaa warri kun kaane sabboo isaa deemi warri lachuu. Goona bal'aani warri lachuu sabbo. Kan maxxaarri haan digan. Kan maxxaarri haan karrayyuu sibu. Naan duuba meeqa siin jedhani bomoo siin jedhani asayyuu jaba goot siin jedhani. Nullee namoo balaa kiyya waamoo kun faalleen dubbiin uleettii nuun jedhani. Yookaan kiyya waamoo namni irra beekuun jiru beektaa ofiin hawwisu namni. Hodduu bana sii kanaatti anaaf sii kanaa waan takka namiin jedhin mammaansa namiin jedhin anaaf sii harkoo walaaf kennedha kan nurra dhaalan kan nu dabarsi. Liiban waataa kanaan jedhu. Iyyoo riba waataa bir dabarre fulaadheen inni tartiib bir dabarre. Amma namni waan kan gaafatu kiyya waamootti mallichi jaarsoon kutee wa gaafata. Mallichi jaarsoon kutee kun maxxaarri. Ta kiyya waamoo ta riba waataa hedduun leebeetta ittum deebina borumfaallee haasofna. Ta amma kiyya waamoo tana haasofna. Akka nama lamaa keessa haasofne gargar galla. Duuba kiyya waamoo kun mallichi jaarsoon kutee yaa. Si mallicha. Soddan jedhu beektaa kunuunaa sabbo sadeeni warri lachuu soddan jedhu ija sun ta'e. Si mallichi jaarso yaa qaroo siin jedhani bomoo wasiin jedhani nulleen ammoo kiyya waamoo faalleen dubbiinuu beektu nuun jedhani. Anaaf sii kanaan waan takka namiin jedhin walaaf haa hoote waa warraa jedhi jedhani walaaf kenna hoottii jedhe. Ayyeettee yaadatte. Yaadatee namuu jechi sadi sadi callaa argate. Kiyya waamoo waan jedhu dhiirri jirtu dhiiromii hin jiru deriiruullee qaroomii hin jiru maali jiruullee boceerii hin jiru. Dhiirri jirtu dhiiromii hin jire deri jiru qaroomii hin jire. Daguu jirtu. Deri jiru. Yoo waan qara qaatte callaatu waan gaaddisii dubbate ati beettee gowwaan hin jiru. Fakkeenyaaf gabaabsineenna. Namni waan kan hin qabanne gowwaa qabaate daallee qabaate namni waan qabanne malee jedhaa jiraaf laallumaa sitti dhufe. Dhiirri jirti dhiiromii jirachuun ati janna qaroo ufseeta. Asi caa gaadis tokko hoggatte dhiirti wal cabsiti jedhan akkas jechuudha. Mali jiru ceeri hin jiru jechuun taakreefu jenne intala fuut intala dhalti. Kana midhibiin hin kennin sumaaf haatii namaa kennitan. Kan dubbiin sanuma irra baatu. Malaa jira aadaa jira. Intalli sun yoo durii isiin nama tika taate tika sitti dabra malee hidha ittiin keettu hin kennan. Onamee kadhate. Isi as deebitam reefu jennee fedhan. Dansa feete feeta. Ak isiin dansun. Intalli san namni yoo fuula hee wal dhufu lafa lafa fuula hee wal dhufu boo ittiin nagaa jedhan nagaa wal fuulu. Nagaa nagaa. Booranii kun Oromoon Booranaa tun. Yoo fuulee wal dhuftu yoo waan fe'e taate saayidii dhibiin qabdu saayidii namuun fuulee wal dhufu. Ateessa deemsa, ateessa deemta. Atumaaf deemta cufa gaafatta. Karaa duraa deema. Waliin dhufte. Karaa deemtu yoo waan fe'e taate nama kana akka kennaa dhaabeen hin jirtu. Akka nama kun sirraa fuudhu hin deemtu. Yoo deemtu namni sun harka fixatee dabretta waan takka hin arginu deemtu. Namni biftaana hin dabarte dubbiin sun. Yoo namni achi bu'a balleesse illee nama kanaa fuula kenna dhufu fuula akkanaatti jetta namni sayidiin kanuma. Hosni goja fuulee wal bultiin nagaya naga nagaya horiin nagaa naga nagaa eessa deemte? Achii deemi. Isa ati eessa deemte? Achii deemi. Isa ati ollaa kam? Ollaa ebelu. Isi ebelu faan isaan ollaa moo? Olla. Isi uwwitiin isaa sun niitii isaa jechuudha. Baran ulfoo isiin deettee dhalte. Yoona dhaluun dhabdu akkas jedha. Yaa dhalte. Isiin maan dhalte? Dubra. Yoo isiin dubreedhaan intaltan midhaagu laalu abbaan deemee kadhata. Maal jennaan warra beekuu walirra bu'a. Idda idaadu wal dha'a. Sadii beekan walirra bu'a. Amma warri kun walin dhoowwatu aadumaan qabdu. Intaltan midhaagumaallee laallata amma abbumaatti deemee kadhatan. Gaafa dhaan obbaas walti dhufanii mucaan guyyaa fuudhaa callaa arga. Guyyaa gollu bulaan arga. Guyyaa gollu bulaan kan wadhaamatan hayyuun dha'an. Abbaan intalaa kan jedha. Gudootii warri kan kee kanaan ni beeku haati deemsun. Wanni kan kee cufu kan kee sun kenna kanaa miti. Namni walii dhala namaa si dhala. Warri kee sun warri kee jabeeffadhu dhirsi kee jabeeffadhu abbaa dhirsi keetii jabeeffadhu haadhi dhirsi keetii jabeeffadhu. Waan natti hin dhufin. Abboon taltalte beelloo jabeessin irra dhowwadhu. Waan ammoo waan dhowwattu jira waan cufa midhaaffate beeku waan wal gaafata. Akkana jedha. Dhirsaan kee alaa galee alaatti hin galin jedha. Haalli ni jedha. Dhirsaan kee mana alaa galee sii ali jirtu. Mana duwwaatti hin galin jechuudha alaa galee alaatti hin galin. Mana keetuu keessas hin dhabin. Dhirsaan kee alaa galee alaatti hin galin akka abbaa warraadhaan. Tareefu jenne. Dansa warra na baatu warraa deebiin dhuguu hin taane. Isi deebisitee Oromoon Boorana. Dhiba waasaa kiyya waamoo duuba wasadiyeen sun maqala sun mal jiru ceeriin jiru jechuun tun. Dhiirri jirti jiruun hin jiru bira dabarre. Dedi jiru qaroomi hin jiru yoo wadeeti. Dedhiin hin jiru namni daallee iyyuu hin qabu gowwaa hin qabu. Bira dabarre. Mal jiru ceeriin jiruun tun. Intaltan sumaan namaa kenna. Adeemmatee mucaan akkuma inni deemu guddeemti fagoo galan gaala fudhatanii jiran. Amma abbaa kenneen malee intaltanaa warri walii har'a wal arge. Haati kenniteef fi abbaan kenneef illee yoo inni warra ofiis hin baasi intaltan mucaan kun waan inni tokko hin beeka. Warri hin beeka. Ilmaan tal irraa fedhanii intaltan manaan yoo baase eenyuyyuu namni hin beekne jiru. Mali jirjeeriin jiru jedhanii. Malaa jira malaa wa tolfatta. Intaltan war ammaan tana namni wal barate wal fuudha. Addunyaa tana. Kan waliin argin kan takka waliin deebitee wal kalleetti hin deebitu. Qulqulloo fuudhu namni hulleen qara. Intalti biraa fuudhu. Deebitee wal kalleetti hin deebitu. Mucaa isiin dhalte fa'a egere. Foora fa'aatti. Oba fa'aatti. Kun otoon dhiiraa kun yaamsee tokko akkana. Isin gurbaata kan eenyu? Ebelu yoo intaltan hayyuu isii dhale. Warri eessi bitta baran harma kan qubanne harma kan jira. Gargar galanii. Intalti ajja warra dhaxuuf hin qabdu. Yoo namni nama irraa lubbuun dhabin hin dhaban. Warri ofiimaa irraa dhatte warri isii sun. Aadaan tan ta'u Oromoo ta'enna. Kiyya waamoo duuba. Dhiirri jirtu yoom hin jiru, zari jiru qaroom hin jiru, mali jiru ceeri hin jiru jedhe. Kun dheeraan irra deebina. Malichi yaasuun kutee waa sadii dhiibbii jedhe. Gochi dhiibbii jedhe. Hariyyaan dhiibbii jedhe. Warri dhiibbii jedhe. Ollaaf warra tokko tolche. Aadaa teenna, aadaa Oromoo teenna Booran kanaatti ollaan duddaa duddu malee waliin ka'anii jedhan. Ollaan kun warruma warraaf ollaa walitti qabe. Namni aadaa tolchee beekta aadaa sana jala qabate daawwee gobboo yaayyaati duwwaan cuf tolchee irraa bahee lubu tolchee fuula sun cufu guyyuun dhibii danda'a. Lubu tolchee waan dhala cuf tolchee lafa naqee guyyaa tolchee guyyaa namni jedhamu hojii bilee sitti kan naqee. Ash wayiin narraa tafe maan tafennaan dabir dabre amma waan cufate. Onoomaan walii buusi walloomaan wal dhaali hin jenne fula tanaa tafe. Obboleessi namaa du'e amma obboleessumaan nama dhaala. Yoo silaa akka gaafas ollaa jabeessu ollaani walillee dhaaluu danda'a gaafas haftee malee ollaa walillee dhaaluu hin danda'a jechuudha. Duufi malisii haasoo gudee duuba. Dhiirri jirtu wasa dhiibbii gochi dhiibbii hariyyaan dhiibbii. Ollaaf warra walitti qabee ollaan dhiibbii. Yoo dhiibbiin tun hin jirre ammoo waa'ee dhiibbiin tun wanaan himtu. Kanaaf immoo umma dhabe. Bada boo wannaan hin beeku. Baatin naa himti hin jirtu nama kiyyaaf hin qabne yoo ani hin du'in naan himani. Kiyyaa waan moo ati silaa dhugumun baanta. Ammoo nama kiyyaaf dhabe beenii jedhe. Malli jaarsoon kutee jedhe. Akkan waa jedhan waan jedhan akkana waan abbaa qabatu. Ta kiyyaa waan mootiin malli jaarsoon kutee ta diidoo gaawwale ta liiban waata warri jenne waan jedhu qaba. Diidoo gaawwale kulleen jaba. Sabba daba qabdi. Daba sabbo kana diidoo gaawwale. Inni mi duuba. Diidoo gaawwale kulleen jaba harrayyuu jaaroo akkin itti dhalate illee akkami cuuf hin danda'u. Ammoo goona bal'aan kun goona bal'aa jedhan kunini arooressi mana torbaa fulleellee mana torbaati 14. Sabbi sadii sabboon sadeen kulleen hawaxxu keessaa baay'ate harrayyuun guddoon tun. Ilmi dhiiraa 6 abbaan qabdu. Sabba lama gaafa karaa abboon amma nu dara jennaan warra mana gara karraa sun fudhadha jedhan ilmaan sun galalchi kun hin daba qaba hin dabsa warri goonaa kun. Galalchi mataa busuqqee jedhee cabbii dibee dhoqee walaana hoota jedhee duuba mataa dhoqqise. Galalchaan waan kan cuftii tokko walee balleesse. Dhalaatee jabaan akka ajaa'iba halayyuu keessa dhalate. Jabaan kun durii hawaxuu keessa dhufe. Diidoo gaawwalee kana jabaan isi jeese obolo oboloon kun arti. Warroon afarsiin tuni warra jabaa wal nyaate armaan dur guddoo wal balleesse. Dhaadatan dhiitaan adoo nama 100 jeeftan dhaadattu yoo amma abba gannaaleetti dhaaduun kokoobbee akka daabaa fuutu. Abba gannaalee gannaalee gamaa jettu. Toona Oromoo lamaan. Duuba namummaan keenya kun duuba jabaan nu dhalate liban waataa kun. Adoo jennu garri biillee dabarre. Liban waataa kun. Waan guddoo goona bal'aan sabboo tanaan sabboon dabse balleesse. Duri sabboo kana inni sadeen tunuuf karrayyuu irraa dhufte karrayyuun guyyaa waan kana argatte ilmaan hiyyeeyyiin nama 6 taawwaxuu keessa dhalate ta'an tamas fudhadhan ta'an dhiira ajaa'iba taate karrayyuu taate cabbii taanuu kutte. Badri yeroo dabii isaan aduu qara warra keenya kun isanii kun cabbii keenya naqatataniillee naqatan namni mataa wal dhodhowse irra deebi. Hattuurra nu dhufte wannu. Naani Karrayyuu tana wanni karrayyuu itti moggaasaniif karra gamaa gama karraa sun ijoollee gama karraa sun fudhadha. Gama karraa sun fudhadha jennaan karrayyuu. Karrayyuu taate. Naan karrayyuu kanaan dhufe. Naan duuba guyyaa kaan duuba tuniyyaa baafate. Warri nama nuu daraa jedhu kun maaf nuu daraa jedhame. Inni qaati. Sabbo. Silaa gosa adda qoodanii akkana gostana ta'a jennaan namni nuu daraa jedhan. Namni nuu daraa jedhanis atamma sabbo intala sabbo malee intala goona malee ta dhibiin fuutu. Goonaallee ta sabbo malee ta dhibiin fuutu. Warri kun diqqaate 2 kaan 14 wal qixxe hin jiru akka nulleen guddan namni nuu kennan naan karrayyuun tun warri ofirrootte. Dhageette? Innaan duuba guyyaa kaan duuba taniyaa keessa baasanii ta cabbii taniyaa keessa baasanii mataan namaatu ammi nuuramu. Haqara mataa dabaan mataa nam dhoosan kaan hanqatte. Tun hanqatte. Yoo duulan duula waraana sabbootta taawa sabbootti filatanii. Sabbootti filatan warri tataa'itti sabboolee jaajjee gaaddistaaf. Innaan duubi gawwaata guyyaa didoo gawwalee guyyaa waraan kana irratti hirkisa jabaa inni. Anumaatti hirkisa namni biyyi tun hirkisina waraan. Didoo gawwalee irra kan jedhe itti hirkisa jedhan. Waraan kan itti hirkisanii innaan sooma cufa caccabse cufa kan qabee gib. Waraan soomaan kan eessaan duulle hin gale duuli. Duuli galee guyyaa kaan duule. Duula yaa kan abbaani madhu boruu taate. Madhu boruu taate kana tabba gadaati. Inni adula. Diidoon adula. Abbaan gadaa ammoo madhu boruu taate. Moonitu. Numaan kullee hin jabu. Madhi Boruu Daadaa kun Gujii keessaa Arsii galee, Arsii keessaa Booranaa gale. Madhi Boruu Daadaa kun. Nama namaa gale jaba amma barana absiroo isan. Bungee tolchitan jettee warri nama namaa gale yoo ni jabaa waa kennaniif iyyuu bara. Nama kun jabaa. Nam takka dhaate takka hin kijibiin madha Boruu Daadaa argan jedhanii cufatitti hima. Nama takka dhaate kijibii irraa dhaban. Isitti iyyan jenne botiyya tiyyaa mo'aa nadheenu yaatu cuf gaafannaa waan cufine. Duuba maqaan nuti iyyaa tokko. Duuba namni kaan muraa cuftiinuu ta'isaati. Diidoo gaawwalee dula malee muraa waan tokkootu hin qabu. Jaba malee. Olla kan muraan eenyu? Abba Gadaa sun madhu Boruu Daadaa sun. Inni soma caccabse namichaan inni jeemnaan tan oo jechaan kenne. Inni soma cabse naan soma dhibii midhaaffatte duul kaan tolfatte. Gaafa bultee oolte duuli yaa'in naan dhiiroo inni sabbeedhaan guli yaa'in diidoon kun. Sabboon tokko ayaa warri guli yaa'in iyyaa'e. Warri kaan horii fuudhee dannaba fuudhee gad dhufe. Galaan yeroo taakkee galaan yaa taakke warri galaan taakketti muraasa itti yaa'anii ennaan hadhanii gannafaan irra fudhate. Sabboon kaan cufa qoodate tokko hambisuu dide. Warri kaan beelaa dheebuyyuu qaba. Sabban mataa warra yaa'e. Obbaasee warra dabsate duuba gannafaan irra fudhate qoodate. Innaan wanni nu ganneen diidoo gaawwaleetti diidoo jecha dubbate horaan yaaman. Diidoon qubi hin qabu. Diidoo horaan yaaman. Innaan duuba yeroo nama ijjeessanii yoonni nagana fuudhee bultiin nagaa jalan fuudhanii nama yoonni gad dhufu diidoo jalan dubbatina waliin jedhan. Ee jenni nami jecha garaan nama qabu nagaan fuudhan nagaallee nama jalan fuudhan isaallee jalan fuudhan ee jenni. Innaan diidooni. Hedduu nama kanarraa barattan. Itti dhiyaadhaa. Sagantaan kun kutaa hedduu qaba. Hanga kutaa xumuraatti akkana hordoftaniif chaanaalii kiyya subscribe gochuun gara chaanaalii kiyya dabalamaa warri chaanaalii kiyya haarawaa taatan.